warroonni fuulli keessanii finniisa sin jalaa ta'e jechuudha. Akkaataa salphaan irraa isinii baduu danda'a. Wanna kana bitaatti fayyadama. Ani kanattan fayyadama. Baay'ee jijjiirama qaba jechuudha. Baay'ee tokko jijjiirama qaba. Amma fuulli kun akkas ilaalan fayyaa fakkaata garuu baay'ee shifnatti jedheera. Ergan kana fayyadamuu jammaree garuu baay'ee tokko na dhiisee jira. Kanaatiifuu kana fayyadamaa isiniin jedha. Barreeffamni isaan argama dheeyyaadha. Kana bitadhaatii fayyadama. Warri fuula keessanitti shif jedhu yookiis immoo guguriin warra fuula keessanitti bahu jechuudha. Kana dibachuuf immoo saamunaa kana bitattanii. Saamunaa kana bitattanii kanaan dhiqattu dura. Erga kana dhiqattanii gogsattanii booddee immoo kana dibattu jechuudha. Baay'ee tokko faayidaa qaba. Itti fayyadamaa isiniin jedha. Kan argama dheeyyaadha. Dhugaa rabbi baay'ee bexaan itti nama fayyada. Kanaatiifuu itti fayyadamaa. An fuula kiyya kanatti waa baay'ee bitee dibeera. Mana fayyaduu hin dandeenye. Kun garuu baay'ee na jijjiira. Baay'ee fayyada. Kanatti fayyadamaa. Kan ofii kootti fayyadame itti fayyadamaa isiniin jedha. Amma fuula koo dhiqadheen ka'eera. Kan ammoo itti dibadha. Ganama yeroon irribarraa ka'ummoo ofirraa miica jechuudha. Ganama yeroo kaatan fuula keessanirraa miicattanii warroonni hojiin baay'ee isiniin cinqine kasiil kan jedhan sana dibachuu dandeessu. Erga kana ofirraa miicitanii jechuudha. Saati tokkoof kasiila sana ofirra keessanii ofirraa miicitu. Warroonni immoo isinii hin mijanne galgala dibattanii ofirraa miicitu. Kasiila sanallee galgala osoo kana hin dibatiin dura. Isa dibattanii ofirraa miicitanii kan ammoo dibachuu dandeessu. Baay'ee bexaan itti jijjiirama qaba. Itti fayyadaan immoo hawwii kooti. Waan an ofii kootti fayyadame isinii hawwee. Kanaatiifuu kan itti fayyadamaa. Baay'ee lewwixii qaba. Xinnoo mashiitu baay'ee namaan ga'a. Gartanii amma hagam akka itti diddibee gartaniittu akkanatti itti fayyadama. Ganaa harkaan laqallaqxanii harka keessanis illee balleessaa fuula keessan idduma hundatti illee marga jechuudha. Warri isinii mijatu wanna kanatti fayyadamaa. Dhugaa baay'eetti maasaajii namaa godha yoo jabeessitan ittiin sukkuumtan illee. Adda kootti gad dhufuu fena. Kana fakkaata akkanatti fayyadama. Qixaasinii sarara qixaasinii diba. Gartanii
akkanattan fayyadama. Darbee immoo namoonni koomentii jalatti akkamittiin mataa keetti kana godhachaa jirta. Ani kanaan hin fayyadamne qabu waa hunda fayyadeera garuu jijjiiraman agarree jette si nan hojjedha irra deebii akkaataan itti hojjetamu siin jedha. Inni lammaffaa immoo garuu immoo nagaan irraanfanne nagaan waaqayyoo lafuma siin jirtan hundumaatti isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa koo fayyaa kootii waaqayyoo haa galatu. Isinillee nagaa akka qabdan abdiin qaba. Nagaan keessan irraa hafaa haa ta'u lafuma bakka jirtanitti. YouTube koo immoo subscribe, like, share naa gochuu hin dagatinaa. Walaa guddisnu walaa jajjabeessinu siniin jedha. Itti aanu kana engadda viidiyoo isaa isin hojjedheen jira. Kana fayyadama. Anammaan fayyadamaa jira jechuudha. Reefin jammaraan kun isuman duran mataa kiyyatti qibaatii ofii makiyya manatti hojjetadhee dibadhutu mamma garsuu jammareera jechuudha laala. Tani amma garuu kana rakkasitti geengeessee itti fayyadamaa jira. Kana rakkasitti itti fayyadamaa jira. Maaliif wuxxeetii isaa arguuf jechuudha. Yoo wuxxeetiin isaa argame malee akkanumaan dhufitti laqallaquun keenya faayidaa hin qabu. Kanumaanu na waliin turaan hawwii kooti. Namoonni baay'een harkaanis dibatu. Kan ittiin dibatanillee hin jira jechuudha. Isaanis hin dibatu. Ani garuu fuula kiyyaatti kan biqilu waan hin barbaanneef kana na fayyadama. Namni kana wallaaleeru hin jiru. Kana na fayyadama jechuudha. Isin galee maaliif harka keenyatti illee hin marguun biqilu mataa idduma nu barbaanne bichaatti. Inna kanaatiifu wajjiniin haa dibannu. Fooliin isaallee baay'eedhas nama jedha. Kun akkanatti xuxusiisee dibadhan malee harka kiyyaan hin dibadhu. Sararaan itti dibattu jechuudha. Baay'ee isin fayyada gaafa sararaan itti dibattan. Masaajellee xuruutti namaa godha. Agartan